Gooftaatti kan jaallatamtan obboloonni koo akka nagaa keessanii fayyaadha. Har'ammoo mata duree tokko isinii wajjin jalqaba. Waamichaaf imala paastarichaa isa jedhutan isinii wajjin dubbachuu barbaada. Waamichaaf imala paastarichaa. Waan gurguddaa sadiitu jecha kana keessa jira. Paastaricha, imala isaa, waamicha isaa. Namni nuyi paasterii ittiin jennu kun eenyudha inni? Eenyudha inni? Maqaa kana ofumaan ofirra keenya moo maqaa kana qaama nuu kennu jira? Yeroo tokko hiriyyaan koo tokko nan amana eeguu viidiyoo kana dhaga'u si jaalalumaan akka hubatu Ameerikaa dhaqe. Ameerikaa dhaqeetu nam tokko mana isaatti simate. Mana isaatti simatee ati maali paasteriin hin taanee qooyi kaa jedhee dhaqee keekii bitee dhufee keekii muree paasterii godhe mana isaatti. After all paaster jedhamutti ka'e. Kanaan waamame, still kanaan waamama. Kanaan waamama. Paasteriin kanadha. Gatti dhufaa paasterii. Eenyu paasterii? Paasterii jechuun nama ummata waldaa kiristaanaa saba Waaqayyoo saba Kiristoos itti mul'ate waldaa Kiristoosiin nama sooru nama geggeessu nama barsiisu nama lallabu nama dheekkamu nama gorsu nama qajeessu jechuudha. Egaa paasteriin kanadha. Kana duwwaa miti. Har'a waa'ee isaanii isinitti hima. Viidiyoon tokkoffaa kun eenyu paasterichi isa jedhudha. Eenyu waama jechuudha. Yesuustu waama jechuudha. Edda mana isaa irratti, saba isaa irratti, uummata ofii isaatiin waame irratti sooraa geggeessaa godhee edda kaa'e. Paasterii edda godhee kaa'e. Abbaa waamu abbaa qabaa jechuudha. Nama dhuunfaa tokko dhaqee keekii bitee dhufee muree irraa qabdee ati paasteriidha jedhamti. Yesuus Kiristoostu paasterummaadhaaf isa waama. Karaa akkamii waama? Amma karaan baay'ee jira. Isa yeroo waa'ee waamichaa dubbadhuun kaasa. Garuu prophetic calling hanjennu qabna. Macaafa qulqulluu keessa jira kun. Amma Ermiyaasitti mul'ate yeroo ni dargaggeessa ture. Ani siin raajisi godheera ittiin jedhe. Prophetic calling innis akkasiitiin. Raajummaa waamichaas jedhamudha yookaanis immoo nabiyaawwinnat xirri isa jennu jechuudha. Waaqayyotu waama. Karaa waldaa kiristaanaa waama. Karaa tajaajiltoota isa dursanii waamama. Egaa eenyu paasteriin kun? Paasteriin kun Waaqarraa waamicha kan qabu. Waa'ee waldaa kiristaanaa, waa'ee saba Waaqayyoo laphee isaa irratti ba'aa kan ta'e. Yeroo hundumaa akka Phaawulos jedhu waa'ee mootummaa ilma Waaqayyoof warra waamaman. Waa'ee saba Waaqayyootiif ba'aa kan qabu, kan dhiphatu, kan aadu, kan quuqamu jechuudha. Nama lammaffaa dhalate. Eenyummaan isaa kan jijjiirame. Deemsi isaa kan jijjiirame, yaadi isaa kan jijjiirame, ilaalchi isaa kan jijjiirame. Hallafarraa utuu hin ta'in kan Waaqarraa kan isa biti. Jireenya isaa irratti ni Waaqarraa kan itti ulfaatu yookaanis immoo ba'aa isaa kan fudhate. Lafa kanarraa kan addaan ba'e isa jechuudha. Paastericha jechuun isa, sooraa jechuun isa. Egaa Yesuus Kiristoos akkuma dubbate muka ija isaatiin beektu akkuma ija qabuun, ija afuuraa qabuun hawaasa gidduutti kan beekamu. Nama jaalalaa, nama dhiifamaa, nama araaraa, nama namaaf oo'u.
ofittoo otuun ta'in ofirra dabarsee nama kan jaallatu isaafis kan hojjetu isaafis gatii kan baasu isa jechuudha. Hiriyootuma keenyatu mana dhugaatii tokkotti kaaffee tokkotti yookaan iddoo tokkotti nu waamanii irbaata nu affeeranii nu taasisu miti dhimmi isaa akkasumatti. Giraajuwaalii irraa jalaan itti dhufna. Fakkeenyaaf amma Eeliyaas dhaqee Elsaa'i waame. Akka lafarraa deemu sababa bareef nama bakka isa bu'u dhaqee waame. Overnight dhufee raajiin taane. Waggaa 8 miilla Eeliyaas jala taa'ee isa tajaajilaa sarraa barate. Overnight inni overnight ta'u kun balaa guddaa qaba dhumi isaa gaariin ta'u. Rakkina inni hawaasa irratti fidee dhufu gaariin ta'u. Qulqulluu dubbii waaqayyoof kaayyoo waldaa kiristaanaa hubachiisuu irratti balaa fidee dhufu. Maaltu bannaa waldaa keessatti amma yeroo darbe nan gadda isa dubbachuun koollee baay'een gadda. Maaltu bannaa waldaa keessatti wal ajjeesan. Raajiin paasterii maal wal ajjeesan? Maa ajjeese raajiin paasterii maa ajjeese? Akkan hubadhetti ijoolleen kun nama naannoo tokkooti. Naannoo tokkorraa dhufan maaliif wal ajjeese? Waldaa kiristaanaa keessatti wal ajjeefna. Wal ajjeefna. Wal lolla wal balleessinaa. Asigaa dubbii guddaan dogoggorri jiru iddoo kanadha. Namicha keessi isaa Kiristoosiif bule. Namichi bakkeessaaf keessi isaa wal fakkaatu. Haasaan afaan isaatiif yaadi garaa isaa kan wal fakkaatu. Hojiin isaaf deemsi isaa kan wal fakkaatu. Hafuurri qulqulluun kan isa jijjiire. Namummaa foonii kan ofirraa baasee Yesuus Kiristoos isa haaraa sana kan uffate. Isadha. Lammaffaa kan dhalate olii. Dubbii waaqayyoorraa kennaa ayyaanaa guutummaarraa kan dhalate isa jechuu keenyadha. Namicha waldaan kiristaanaa kaayyoon isaaf galeef dhimma isaa bu'aa isaaf utuu hin ta'in bu'aa namoota dabraaf bu'aa mootummaa ilma waaqayyoof kan of dabarsee kenne jaallatee hojii kanaaf garba kanaaf taasise. Deemsa lammaffaa keessan deebine kan murteesse waaqayyoo wajjiniin waadaa kan walii gale. Kiyyoo isaa isa duraanii gatee harka isaa duwwaa ilma waaqayyoo duukaa duwwaa kan bu'e. Biyya lafaa kanaaf kan du'e. Waamicha isaatti kan hin gaabbine wal'aansoo hojii kana keessa jiru Yesuusii wajjin kan qabu. Akkuma Phaawulos jedhe isa humna naa kennu Kiristoosinanii humna godhadha akkuma inni jedhe. Humni isaa Kiristoos kan ta'e, humni isaa Hafuura Qulqulluu kan ta'e. Dhugaaf soba waliin makee nama hin jiraanne. Sobaan soba kan jedhu, ammeenyaan ammeenya kan jedhu. Dhugaadhaan dhugaadha kan jedhu. Kanaaf sodaaf seesuu kan hin qabne. Ooshuu waaqayyootti kan hirkatu. Isa kaleessaa deemsa isaa raawwatee kan dhiise kan fixatee Yesuusii wajjin bu'e. Yeroo hundumaa Yesuus irraa kan baratu. Miilla isaa jalatti kan jilbeenfatu. Waa'ee dhimma waldaa kiristaanaa dhimma mataasaa ajandaa mataasaa kan godhate. Gara deemu hundumaatti dubbii kana kan dubbatu. Akka Phaawulos iddoo dhaqe hundumaatti ani garbicha Yesuus Kiristoos ani ergama Yesuus Kiristoos jedhee akkuma inni dubbatu iddoo dhaqetti waamicha isaatti kan hin saalfanne akkasumatti kan of ibsu kan mul'isu jireenyi biyya lafaa kanaa kan isan goomsine hamootaa wajjin kan waliin galle garaansaa warra Kiristoosiin jaallataniif isa tajaajilanitti kan hidhatu. Tokkummaa isaas kan isaanii wajjin cimsatu. Isa sooraan kun. Isa paasteriin kun. Isa duroomuuf otuu hin ta'in
biyya lafaa kanarratti jireenya badhaadhummaan guute jiraachuuf utuu hin ta'in ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosin dhala namaatti mul'ise jireenya dhuma dhalli namaa jiraatu jiraatee darbuudhaaf kan murteesse isa jechuudha. Isa jechuudha. Waaqayyo waaqarraa kan itti mul'ate. Waaqayyo kan isaa wajjin haasa'u. Gurri isaa hafuura qulqulluutiif kan baname. Ijji isaa hafuuraa kan banameef. Waaqayyoon kan dhaggeeffatu, kan argu. Yaada Waaqayyoo kan dubbisu. Karoora Waaqayyoo kan dubbisu, ajandaa Waaqayyoo kan dubbisu. Hawaasaa hundumaanuu gara raafaatti kan geggeessu. Waaqayyo kan itti fayyadamu. Kennaa hafuura qulqulluutiin jireenya isaa kan guute. Waaqayyo kan isaa wajjin dhaabbatu. Dubbiin afaan isaa dubbii Waaqayyo kan ta'eef. Wanta inni jedhu Waaqayyo kan dhaga'u. Hojii isaa Waaqayyo kan waliif qixxeessuuf. Karoora isaa karoorsee duwwaatu hin ta'in karoorsee kan raawwatu. Nama garaansaa waldaa kiristaanaatti hidhame, qulqullootatti hidhame. Kanaafis aarsaa baasuudhaaf kan of qopheesse. Isadha paasterichi. Dubbii Waaqayyoo walii maksee kan beeku, qulqulleessee kan beeku. Dubbii Waaqayyoos kan namoota barsiisu. Hangorsu, hankaraatti deebisu. Hankallatti itti agarsiisu. Guddina mana Waaqayyoof kan hinaaffaa qabu namoota kan of jalaa kaasu. Geggeessitoota kan itti leenjisu, kan itti toosisu, kan itti qopheessu. Isa. Yaa obboloota koo isa. Hamaan hamaadha kan jedhu. Gaariin gaariidha kan jedhu. Waa'een jireenya bara baraa kan galeef. Waa'ee dadhabbii isaaf waa'ee cubbuu isaa yeroo hundumaa Waaqayyoon dhiifama kan gaafatu. Isa paasterichi. Isa paasterichi. Isa nagaa buusu. Isa araara buusu namoota gidduutti. Isa namoota walitti fidu, araarsu, tokkummaa namootaa irratti hojjetu. Isa Yesuus Kiristoos gatii baaseef kana hojiirra kan oolchu. Ayyaana Kiristoos Yesuus namni hundumtuu akka ittiin fayyuun mul'ate kana kan namatti agarsiisu. Handubbii Waaqayyoon qulqulleessee namatti agarsiisu isa ragaa. Isa harki isaa amanamaa, afaan isaa amanamaa, gurri isaa amanamaa, ijji isaa amanamaa. Busaan qaama isaa Kiristoosii fi koolu kan gale. Isadha. Isa nu fuudhee iddoo tokkoon nu ga'u, asii nu kaasee iddoo tokkoon nu ga'u. Iddoo Waaqayyo barbaadeen nu ga'u. Iddoo Waaqayyo jaallateen nu ga'u. Isa foonittis hafuurattis gara eebbaatti nu geggeessu. Boriifis waan jiraataa seenaa lafa nuu kaa'ee kan deemu. Nama nuyi amanannee dhoksaa keenyatti mannu. Isa kan hin saalfanne nuyi. Garaa abbummaa kan nuuf qabu. Icciitii keenyaa fi iddoo owwaashaa kan ta'e. Waan barbaanne kan wajjin haasofnu. Lagatti, naannootti, sanyiitti, maalitti kan nuun hirre. Isa paasteriin. Isa paasteriin. Dogoggora keenyatti kan cal jedhee nu laalle. Isa nu barsiisu, isa nu ifatu, isa nu gorsu, isa nu qajeeshu. Isa Waaqayyo wajjin dhaabatee surraa ta'uuf isadha paasterii. Waa'ee paasterii kanaa dubbachuun barbaada gaara. Waa'ee paasterii kanaas qopheessaa jira. Meesa kaanitti fumna. Dubbii dhageenya Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Waliif qoodaa luba beekumaa surraa jedhaatiin galaa dhaggeeffadhaa. Gooftaan sana haa eebbisu.